Obboleeyyan koo, akka dilii kiyyaatiin, akka wallaala kiyyaatiin, waan tokko waan Rabbi arraan tana naa kennee jira. Isiin suni musaafira, imaltaawa, biyya namaa dhufee nama imala irra jiru. Rasuulli Rabbi alayhi salaam, namni soomanaan oole, namni musaafira irra jiru isaanii qabalamti jira. Isin soomanaan ooltan, Siraaj soomanaan oolee, Hamzaan soomanaan oolee, Abusarriitiin soomanaan oolee, alhamdulillah. Nama warra ashuurni isin dirqee baqattan, miidhamtoota Rabbiif jecha warra godaane Rabbi isin haa godhu. Duuba du'aa'in nama sadaffaadhaa nama musaafiraati qeebalamti jira. Kanaaf guyyaa jummaa keessa oollee dabarree, magriba salaanne, ishaa'ee salaanne, amma yeroon tuni yeroo nu bira halkan irraa sa'a 11 fi cina. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duraan dursee galanni Rabbiidhaan malu. Rabbiin isa ol antummaan isa malee nama biraatiin hin malle, ka ol antummaa haqa godhatu, alwaahidul ahad ta'e, furmaata Rabbiin haa agarsiisu. Obboleeyyan koo, duba Rabbii haa sodaannu. Bakka jirrutti Rabbii haa sodaannu. Rabbii keenya haa eeggatu. Namni Rabbii isaa eeggate addunyaa fi akhiratti Rabbi hamturraa isa eeggata. Hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. Rabbii keessan tiifadha, Rabbii isin tiisaa jira Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Rabbii keessan waliin jiraadha. Rabbii keessan tiifadha. Salaata osoo salaattan, osoo soomantan, osoo sadaqattan, qaama saalaa osoo tiifattan. Wallaahi, namni qaama saalaa tiifatu, namni zinarraa qaama isaa tiifatu, Rabbiin addunyatti illee furmaata isaa taasisa. Hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam: namni jarri sadii goda sadii waliin seene, warra goda keessa Rabbiin isaan roobarraa baqanna ja'aniiti gara gaara tokko jala seenan. Goda yeroo seenan dhakaan tokko kombolee gaara uraa san godatti cufe. Telefoonni bilbilatanii 911 hin jiru. Iyyatanii lallabanii namni isaan dhagee hin jiru. Namni tokko goda san keessaa kabaasu hin jiru. Duba maal jaan? Rabbitti haa bilbilannu jaan. Abboo, maalin yoo guyyaa tokko galmee hojii waan nuti hojjennee Rabbii biratti ol darbafan keessa waan Rabbi jaalatu yoo jiraate, Rabbii keenya sanitti itti haa dhiyaannu jaan. Tokko maal jee isaan keessa? Intala adeeraa takkaan qaba jee, tanin akkaan jaaladhu. Gaaf tokko rakkattee na dhuftee jee intaloon tun. Abboo, mee na gargaarii, rakkoo harkaa na qabaati, doolaara qabdurraa, ginee qabdurraa, riyaala qabdurraa, dirhama qabdurraa rakkoon qabaati, rakkoo tiyya tana na furii jetteen. Abboo, intaltee adeeraa ta'e inni jaalatu maal je'een beektaa? Ani rakkoo ta'e dhimma keessiif hin fixaa, atiis fedhii tiyya naa guutii jedhan. Abboo, laaligaa, rakkoon bakka nama hin dhaabne hin qabduumi. Intaloon rakkoo isiisa maal jette beektaa? Rakkoo tiyya sana waliin haa rakkadhu, abadan qaama kiyya sitti hin gurguradhu jetteen. Abboon, zinaas waliin hin dalagu, qabeenya keetis hambifadhu, rakkoon tiyya naa waliin haa jiraattu. Garagaltee kutte. Abboo qaalitti, xiqqoo turtee guyyaa muraasa booda rakkoon sun itti hammaatte akka malee. As deebitee, haya, waan feetu narraa qaama kiyyarraa argadhu, atiis horiin sirraa barbaaddu naa kanni jetteen. Haya, kottu jeen. Abboo, mana geeffatee, ifaa dhaamsee, balbalaa fi foddaa hunda cufee, dukkaneeffatee, huccuu sirraa baasee, huccuu sifirraa baasee, abboo, gaciisi jeeni. Isis gaciibsee, hogguu isiin jala ciistee inni isii gubbatti ol bahuu deemu badiitti dalaguudhaaf, waan tokko jetteen. Abboo, Rabbii sodaadhu jetteen. Abboo, laali, laali, Rabbii sodaadhu jetteen. Hamartii tiyya tana haraamin irraa hin cabsin jetteen. Hamartii tiyya tana irraa haraamin hin cabsin jechuun gaasii gala afaan kun. Laa laa, hamartii tiyya tana irraa hin cabsin jetteen. Haraamin, halaaliin hamartii tiyya tana argadhu jetteen. Abboo, qaama isii baantii beeki kana. Ittaqillaah, Rabbi sodaadhu jette. Laal, dubartiin Rabbi sodaattu bar zaman hunda jirti barbaleessu. Haguma isiin Rabbi sodaadhu jetteef, namtichi qalbii keessa sodaan itti dhufte. Abbo, rifate. Abbo, hagasuma isaa silaa qaama qullaa kanamni bira hin jirre, kanamni isa argu hin jirre, Rabbii malee, Rabbii na arga je'ee eega huccuu ofirraa baase. Isirratti akkasitti isii gubbaa ciisuu deemu irraa if deebi'e abbo. Irraa if duuba deebi'e. Maal jee qabeenya barbaaddus fudhadhu eega rabbiidhaan na qabde an zinaa sitti hin dalagu jedhan abbo. Khalaas deemii dhimmatee waan barbaaddu haajaa baafadhu jellaan. Namni rabbii yoo sodaate afaan waraabeessarraa rabbi si baasa abbo. Gaafa ati rabbii sodaatte afaan waraabeessarraa si baasa. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. نما الله صدات يا ربي سبحانه وتعالى. نما ربي إساتي فتقاف نجا قاف ركو ربي فرمات إساتا سجي ربي سبحانه وتعالى. دوبا انتلون أتشي خاتي نمتي قبين سوان إني خنو فرتي فتي قودة سنخيسة أبتي ما جبتا يا ربي جأبو يا ربي انتلان أكان جالت لسن كانين زنا اتم دلقين صداتي تفجتش قام قلا خنا درا إسين كيست أنيش قام قلا خيسين قباج إسو ديم صداتي تفربي صدات جنان أنف دوبا ديبيسن يون لغان جالالتي بربات يون لغان صداتي تفجتش انتلان جالت لسن زنا اتدلقو ليسي يا ربي ركوتنا خيسا نجينا باسي جيبو قدني سندورة دعائي برا قدني xiqqoo irraa saaqamee ture. Xiqqoo irraa banamee ture du'aa'ii tabiraa lama godhanii. Du'aa'ii tarraa mahayyii tana goonaan dhagaan silaa goda cuqqaalee sun guututti rabbi irraa kaasee duuba. Laaligaa waman yattaqillaah yaj'al lahu makhrajan jenne. Social media wanti jennuun kun jechuudha. Afaan Oromootiin marsaaleen hawaasummaa kunniin TikTokis haa ta'u, Facebookis haa ta'u, YouTubeis haa ta'u, kan biroos kan Oromoon hin fayyadamne kan biroos yoo ta'e akkuma faayidaa qaban miidhaa qaban. Garuu ammoo miidiyaalee kana akka inni saba miidhu yookaan akka inni uummata miidhu kan godhu numa fayyadamtootumatu godha. Fakkeenyaaf TikTokii kana erga dhufee namoonni baay'een TikTokii kanarra wantoota nama bashannansiisu sagantaa bashannanaa wayii gadhiisan. Dur TikTokii kana maal jedhaanii dirree maraattotaa jedhan. Yeroo duraa Akkas jedhaanii ture. Yeroo dheeraaf illee akkaawuntii isaa osoo hin banatiin ture. Boodarra garuu namni baay'een achi ga'e maaltu jira namoota gurguddaa achi keessatti argata beektaa namoota waan gaarii gaarii dabarsata. Wanti kuni yoo itti fayyadamte dhayitee yoo itti fayyadamte waan gaarii yoo ittiin dabarsite ittiin tajaajilamuu dandeessa. Even saba keetiin ittiin tajaajiluu dandeessa. Yaada jedhurraani dhiheenya kana garas dabalame akka waliigalaatti maal jechuu barbaade social media yoo nuti qajeellotti itti fayyadamne waan sabaa ta'u, waan anaaf ta'u, waan maatii kiyyaa ta'u, waan maatii maatii kiyyaatii ta'u, anas biras darbee waan saba kiyyaa ta'u, waan uummataa ta'u, waan biyyaa ta'u yoo achirratti hojjedhe na fayyada. Garuu ammoo waan biyya diigu, waan saba diigu, keessaayyuu waan gandummaa dhimma gandummaa tokko jira. Vaayirasii gandummaa tokko. Dhimma sanii wal qabatee yoo wanta akkasii kan social media kanarra facaafnu taate gowwaa waraqaa waan qabate gad dhiisu danda'a. Ati waan tokko irra sirratti kaayitaa namni seefsi godhata. Gaafa tokko deebi'ee taargaa fokkataa ta'e sirratti maxxansa osoo ati waan sanillee kalagattu taate namni sirratti maxxansa jechuudha. Har'a waan badaa marsaa hawaasummaa irratti yoo kaayate boru achi ati achirraa kaasuu dandeetta. Garuu namni biraa galoo si qabate kaayyata namni ati fakkeenyaa fi ganda tokko arrabsitee haa jennu. Warri ganda saniiti fuudhee gadoo sitti kaa'ata boru ati waan sanirraa barattee yookaan gorfamtee namni guddaan si gorsee irra jijjiiramte ta'a. Garuu ammoo gaafa tokko waan san sitti maxxansaa jechuudha. Namni akka gaariitti si ilaalu jechuudha. Even namni hundi wal qixaa miti beektaa namni marsaa hawaasummaa kana fayyadamu yookaan ilmi namaa lafarra yaa'u kun hundi isaa akka tokkotti yaadu. Hir'ina hir'ina mataa mataa isaa qaba. Cimina mataa mataa isaa qaba. Kanaaf namni hundi wal qixatti yaadu. Ergaan ati asirratti dabarsitu anaaf gaarii ta'uu danda'a garuu Hamza siif badaa ta'uu danda'a yookaan ammoo nama biraatiif badaa ta'uu danda'a wanti namni asirratti haasa'u. Kanaaf social media yoo waan gaarii qofaaf itti fayyadamne keessaayyuu biyyoonni Afrikaa biyyoota qaroominaan duratti tarkaanfannee miti. Ganaa nu hafa ganaa qaroomuudhaan hojjetaa jira uummanni Afrikaa. Keessaayyuu uummanni akka Itoophiyaa kun kan rakkoo intarneetaa qabu uummanni fakkeenyaaf warri biyya harki bal'aan baadiyyaa jiraata. Namni baadiyyaa jiraatu ammoo intarneetii akka barbaadetti intarneetii gahaa argachuu hin danda'u. Garuu wanta nuti asirratti dudubbannu wanta isaan hin fayyadne gaafa argu namni kallattii hin taane hubannoo hin taane keessa seenaa jechuudha. Ergaa hin taane gaafa dhaga'u hubannoo hin taane keessa seenaa. Kanaaf uummanni keenya maal godhuu qaba? Waan akkanaa irraa fagaachuu danda'uudha qaba. Wanti namni dubbatu, wanti Hamzaan dubbatu ergaa waan gaarii waan namni irraa baratu ta'uu danda'uudha qaba. Social miidiyaan nutti fayyadamu osoo hin taane nuti social miidiyaatti haa fayyadamnu. Baay'isanii namoonni baay'een yeroo asirraa galii argatan nan dhaga'a. Waan gaariidha waan akkanaatti fayyadamuun galii irraa argattee of jijjiiruun maatii keetis jijjiiruun jireenyuma keetuyyuu mooyattee ittiin jiraachuun waan guddaadha. Kanaaf social miidiyaa osoo bifa saniin itti fayyadamne irra guddaadha. Social miidiyaan nu fayyadamuurra nuti social miidiyaatti akka fayyadamnu dhaamsan qabaachuun isaa. Galatoomaa ulfaadha jazakallahu khairani. Asitti argamuu keessanii baay'ee galatoomaadha. Dhaamsa kana hawaasa keenya biraan nu ga'uu fi baay'ee galatoomaa ulfaadha isiniin jenna. Eenyu? Isheen argu kanatti aansuudhaani ishee maamiltoota nu fayyadanii. Hin siman akka ajaa'ibaatti siman. Nu afeera. Inshallah isheen dhufu jira. Sheekatti aansuudhaan Ustaaz Hamzaa itti dhufa. Qophaawaatii eeggadhaa namoonni garuu barbaadanii isin galchinee yaada walirraa fuunee waan godhamu qophoona. Kanatti aansuun waan isaan nu dabarsan fudhanna. Ergaa isaanii dhaamsa isaanii keessaayyuu namoota gurguddaa wantoonni isaan dabarsan ergaa isaan dabarsan. Kottu Ustaaz. Welcome isiniif. Ifa. Wanti isin gatii inni hawaasa keessa nama 605 Kam? Bareedaa jira. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya, hordoftoota keenya, daawwattoota keenya, warreen mana keenya, mana obboleessa keenya, ustaaza keenya Abu Sabraddiin yookiin Fu'aad Sultaan nu daawwachaa jirtan hundinuu bakka biyyoota inni ga'e fi rahmanni Rabbii isin irra haa jiraatu jechaadha. Har'a surprise nu godhan walumaanuu jammaanni keenya. Maal jedhaniin gaa mufaajaadha. Mufaajaadha jira har'aan tana. Mufaajaa qabna har'aan tana insha Allahu ta'ala. Mufaajaa khayri Rabbi haa godhu. Asiin kana biratti argitan gaazexeessaa kee beekamaa Siraaji. Kuni kana duraanuu beektanii. Akkas insha Allahu ta'ala Rabbiin wali qabama keenya kana wali qabama khayraa nu haa jira. Akka laallee agarratti keessaa hoo TikTok, social miidiyaan TikTok isaa haa ta'u wanneen kana fakkaatu hawaasni keenya miidiyaa kana itti fayyadamu osoo hin taane warri itti fayyadamaa jirus jira, ammoo baay'inaan guulaantu namni keenya miidiyaan kun fayyadamaa jira. Sababa kanaan sababa miidiyaatiin maatii meeqa diigame, sababa kanaan namni gosa meeqa wali bu'ee lagaa waladdaa wal qoodee hawaasnummaan tokko lammiin takka keessaa uummanni keenya Oromoo kuni hawaasni lammii takka irra guddaan isaa amantii takka hordofu, ka safuudhaan guddate, ka amantii takka waliin qabu wali ga'ee galee sababa miidiyaa kanaatiin namoonni muraasni tokko miidiyaa gubbaadha ganda wali buusu, namoonni muraasni tokko miidiyaa kana gubbaadha gosaa wali buusu, namoonni muraasni tokko miidiyaa kana gubbaadha biyya waliin laaquudhaatu argama jechuudha. Hoggaa akkanaa miidiyaan kuni nuuf fayyadamaa jira malee nuti miidiyaan nu diigaa jira malee itti fayyadamaa hin jirru jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya wanni isin jedhamu nabiyyi alayhi salaatu wassalaami gaaf tokko manaamaan ol baasanii deebisanii nama tokko asirra hanga achii baqeeffamu. Achirra hanga achii baqeeffamu arge nabiyyi alayhi salaatu wassalaam. Jibriil faa gaafannaan namni kun maali yee gaafannaan namni kun bara nama gartee kijiba tokko kijibee kijibee inni kijibu kun addunyaa guutuu wal geewwe afaaqa addunyaa kana guutuu wal geessu. Zamana san faanii ajaa'iban zamana kana gartee zamana san social miidiyaan akkanaa kun hin jiru. Ammaan tana kijiba tokko dubbattee social miidiyaan yeroo sakandii muraasa keessatti addunyaa kana guutuu kijiba waliin gahe jechuudha. Zamana ammaan tanaa kana keessatti wanni sun haqqaqamee jira jechuudha wanni sun. Jecha tokko kan dubbatte addunyaa kun guutuu mana tokko ta'ee jira. Kijiba tokko kan dubbattu yookiin siyaasaaf haa ta'u, biyya waliin diiguuf haa ta'u, gosa waliin adda facaasuuf haa ta'u, nama waliin buusuuf haa ta'u, wanni ati asirraa kijiba tokko uumtee san booda wal jaartee duuba waan gaggeessitu kana Addunyaa kana guutuu sossoosu dandeessa kijiba tokkoon jechuudha. Namoota akkasii Nabii alayhi salaatu wasalaam akkatti inni qixaaxamu guyyaa san nu himee jira jechuudha. Duba obboleeyyan keenya Rabbiin Quraana isaa keessatti inna alladhiina yuhibbuuna an tashii'a alfaahishatu warreen uummata hawaasaa keessa badiin faca'uu warreen hawaasa kun itti diigamuu warreen hawaasa keessa hawaasni safuu keessaa bahuu kana jaalatan gaggaalummaan biyya keessa guutuu namni kijiba irra bobbahuu amantii keessaa bahuu warri jaalatan yuhibbuuna an tashii'a alfaahishatu fi alladhiina aamanuu lahum cadaabun aliimun qixaaxa hamaatu isaanii jira adaba hamaatu isaan eeggata jee Rabbiin Quraana keessatti dubbate warra waan hin taane sakka walirra kaa'u kijiba walirra kaa'u miidiyaa irra fayyadamuudhaan gosa waliin buusu miidiyaa fayyadamuudhaan saba adda addaa waliin buusu gandaa wal qooduudhaan waan kanaa kana oofu warra badii facaasuu jaalatu warra kanaa kana lahum adaabun aliim qixxaata jabaa Rabbiin dubbate jechuudha sodaachisa jabaa Rabbiin dubbate. Kanaaf nuti miidiyaa kana obboleeyyan kiyya keessaa hoo shamarran keenya keessaa hoo dargaggoonni keenya keessaa hoo qeerroo fi qarreen teenya warreen miidiyaa kana gubbaa jirtan miidiyaan akka isinitti hin fayyadamne miidiyaa itti fayyadamaa miidiyaa waan biyya ijaaruutti hin fayyadamaa miidiyaa waan biyyaan utubuutti hin fayyadamaa miidiyaa waan hawaasa gargaarsa hawaasaatti hin fayyadamaa waan diinii fi diinagdeedhaan nu fayyadu waan diinii fi diinagdeedhaan ittiin barannu waan barnoota irratti haa fayyadamnu miidiyaa miidiyaan kun nu fayyadamee akka nu diine miidiyaan nu fayyadamee akka gosummaa walitti nu buufne miidiyaan nu fayyadamee akka gandaa walitti nu buufne akka gandaan adda nu facaafne waan miidiyaa kana akka gaariitti miidiyaa zamana kana keessatti waan duba ilmi namaa waan namni irraa salphatu zamana addunyaa kana fa'aa keessatti amma fa'aa waan hedduu agaraa jira namni keenya dubartiin keenya safuu keessaa baatee dargaggoon keenya safuu keessaa bahee amantii immoo amantii dhiisuu waan safuu hawaasni keenya irra guddatan san keessa illee uummanni keenya bahee kutee haddii waan afaaniin dhiirtileen dubbachuu saalfatu haddii waan dhiirtileen afaaniin dubbachuu qaanfatu dubartiin as baatee miidiyaa kanarraa duba ijjitu keessa jirra jechuudha. Wallahi waan silaa namni gartee waa beeku namni dhugaan himaanii qishumallee keessa jiru miskaala zarraan keessa jiru. Safuu hawaasa keessan keessa guddatanii haadha abbaa keessan isin guddisan keessa achi baatanii asirra waan hin taane waan amantiin faallaa waan hawaasa keessan aadaa hawaasa keessan hin faallaadha asirratti kan daleenne isin hin jenna obboleeyyan kiyya sababa kanaan namni gosaan akka waliin bu'u sababa kanaan gartee duba gandaa waliin bu'u sababa kanaan nama diigu itti fayyadamina hawaasni keenya duraanuu diigamaadha hawaasni keenya duraanuu hawaasa duba gabrummaa nama ta'e meeqana turte hawaasa kana hanga dandeessanii mataa walii hidhuu hawaasa kana hanga dandeessanii walii fiduu hawaasa kana hanga dandeessanii utubuu taate malee haga tokkummaa isaan argatan kanaafuu waan sababatti ta'e isaan diigu gufuu akkatti hin taane dhaamsa asitti isinii dabarsina Rabbiin duba nama miidiyaa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu Rabbiin nama miidiyaan kun itti fayyadamee hawaasa keessaa baasu safuu keessaa baasu izaa lam tastahi fasnaa maa shi'ita jechuudha jira namni yoo hin saalfanne yoo qaanii hin qabaanne yoo niif duba wanni takka itti hin dhagamne fasnaa maa shi'ita nama akka gartee duba Oromoo akka jettu sanii nama tokko nyaara haddate jan safuu fixate jan qaanyii fixate jan nama safuu fixateetu waan harki hunda dalaga jechuudha duba obboleeyyan kiyya laata waan afaanillee dubbatuun nama qaanfatuutu asirra jira dubartii waa'ee bartee wal qunnamtii saala asirra nama agarsiisaa jira dubartiin asirra waan hin taane nama agarsiisaa jira akkaataa itti namni waan beeyladaa nu beektu jechuudha waa ilmi namaa baruutti haajamne waan beeyladaa nu beektu asirratti dubartiin haasoyti obboleeyyan kiyya Rabbii keenya haa biratti sodaannu Rabbiin keenya kaameraan Rabbi nu gubba jira haa biratti eenyu maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid guyyaa qiyaamaa fuuldura Rabbii dhihaafamu jiraati viidiyoo asirra waraabdu kanaa wajjin guyyaa qiyaamaa fuuldura Rabbii dhaabbatu jiraati maal waa kana kanaan barsiisin jee Rabbiin jee si gaafachuu jiraati hawaasa uummata keessaa maaliif sabuu uummataa balleessin jee Rabbiin si gaafatu jiraati zinaa maaliif facaafta jee Rabbiin si gaafatu jiraati inna alladhiina yuhibbuuna an tashii'a alfaahishatu warri aadaan taa'e biyya keessa facaasan warri sagaggaalummaa akkatti godhan nama barsiisan warri asirratti kan namni gartee badii bobbahu nama barsiisu guyyaa qiyaamaa fuuldura Rabbii kan dhaabbatu jiraattu hin dagatin Rabbiin fuuldura Rabbii dhaabbatee itti gaafatamu jiraati viidiyoon asirratti ati waraabdu kun ragaa asirra bahu jiraati namni addunyaa kanarratti amma asirra qabrii kophaatee ciisu jiraatta guyyaa qiyaamaa namuu kophaa keenya fuuldura Rabbii ta'uu dhiyaanu guyyaa asirra guyyaa ruuhiin keessaa baatu irraa eegallee qiyaamaan teenya taatee beeka qiyaamaan ilma namaa guyyubanni ruuhiin irraa baatutti taati jechuudha obboleeyyan kiyya Rabbiin Quraana isaa keessatti wanaktuu maa qaddamuu wa aasaarahum jee ilma namaa kana waan isaan dabarsanii fi waan if duuba dhiisnee ni barreessinaa maa qaddamu خيري سان بدل دبرسن وآثارهم وان سان بودا هم بسن خيري ته شري ته وان بدو بدي سجيكو فيديو ما أكم أسرع مرتي بدو بدي ديفته فيديو أكم برنوتا أكم أسرع نما خنيته بدو بدي دبرسته ربي سيبر رئيس جرا يو خيري ته تادي وانا تون خيري سيف ديم تادي يو خيري علمي نوبر سيفته نما علمي نوبر سيسكر کرتے مسجد تو کوئی جارتے أسرت أشارة غاري وديفته سيف ديمته إذا يدو تنيجو يو أسرت محمد تك ديفته ديمت فيديو أنت أنا أسرع ورابده وان أنت أنا وان سفوق إذا هوا سبا سكر قالوا ما تنمو oofu aadaan taane asirra barsiiftee qotte eegaa ati duutellee diliin sirra deemaa jira wanni viidiyoo kun qabde wanni addunyaa wanni kun qabde takkallee nu asirra asumarra jiraatti jechuu abbalee keenya kanaafuu rabbii keenya hafirratti sodaannu miidiyaa haa itti fayyadamnu malee miidiyaan akkatti inni itti fayyadamne waan diin keenyaaf nu fayyadu haa itti fayyadamnu waan duniyaa keenyaaf nu fayyadu haa itti fayyadamnu waan hawaasa keenya diigu waan namummaa keessaa nu baasu waan safuu hawaasa keenyaarraa nu baasu waan amantii keenyaa nu baasu jala haa gartee kanarraa akka miidiyaa itti fayyadamne jaa kanaafuu duba gartee warratti dhagahee waan dubbatamu kana gurra qalbii qabu dhagahee itti fayyadamu rabbi nu haa godhu hunda keenyaa hawaasa keenya rabbi tokkummaa gartee rabbi haa fiduu fi warra hawaasa keenya diiguudhaaf tattaafatu rabbi nurraa haa dhorgu warra gartee duba danda'a aqiidaan taane uummata keenya facaasuu rabbi nurraa haa qabu gara aqiidaa sahiha salafa saalihaa baratuutti deebi'a zamana kana keessa zamana fitinaa keessa jira zamana firqaa hin taane addunyaa kana keessa ol baatee firqaan duraan awwaalamtee ol baatee waan hin taane uummata keenya barsiisaa jirtu yeroo kana keessatti as baanee uummata keenya aqiidaa sahiha barsiifnee baraaruudhaan nurraa eegama miidiyaa tole kanatti as baanee uummata keenya aqiidaa barsiisu miidiyaa kana tole kanatti as baanee quraana uummata keenya qabsiisu miidiyaa tole kanatti nurraa eegamu waan diin keenyaa barsiisu nurraa eegama baratuu nurraa eegama malee waan hin taane waan gartee amantii keessa nama kabajamaa kan jaallattanii ustaaza keessan ustaaza keenya ustaaz Naasir Hamzaa sarpiraayis nu godhuudhaaf dhufu jiranii koppiliinki godhaaf maaluma taata koppiliinkiin nama hagana hundaan teessanii koppiliinkiin akkamii hagana taaban sheer gootanii addunyaa tanaan hin baxaabbattanii kanatti aansuudhaan ustaaz Naasir Hamzaa dhufee jira sodaa sodaa keenya kanallee nu jabeessa. Kunoo gaazexeessaa keenya kabajamaa fi jaalatamaa guddaa OMN hin qabdu guddaa irratti kan billuu tibbana gaazexeessaa irraa waan taateef ilaalee kaatinaa siin jee maaluma taate gaazexeessaa kan billuu tibbana nama jabaa sagaleen isaa akkanatti hidhawu jettee nama yaaddu sodaa warra baalee weelkaam galatoom kinoo ashitti illee as jirti kunoo ashitti obboleessa kee as jira sheekha nu yaama abu harkaan dafaa gaa billaa aleeka sheekha nama haga kanatti hin fiduwan Ustaaz Naasir Hamzaa nama haga kanatti hin fiduwan maal eegda harkaan barkaa nama 800 qofa namni sheer godhe an laalee si argaami ati dilli tetteessu kun maal goota harkaan taaptaa biraa sheer hin gootu dhufe welcome welcome dhufe gaafa loo dhufan gaafa loo welcome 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 taa'e kairati taa'e السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كنو أستاذ غيجاش خبجة ما في جالة. لا إله إلا الله. سربرايز. لا لا إيمان قلت لك بليز. سمو بلا تعرف أجاكم ويا ديون حواس سربرايز. أسمع يا سمو. رابسة شرشير كودا كوكودا كوكودا هكا وني بانتي خديرو إلمو. أيوة. كوكودا كوكودا الراسة الراسة جابتها. إيه ها يا إبرواني سب. كوكودا جا. شير. مين نما ميكا جيسن نما ميكا شير كوري. ولول بقى نما درا نما كم في دبتا كم نما دي بشني جرا دي بشني جرا. ده بقى. ومن كوفني كمنو في هوي ودا كمنو qabsaawaa bilisa baasaa sabaa yeroo dheeraa sagalee uummata ukkaamamteef sagalee tahaa ture lubbuu isaanii qabsiisanii lubbuu takkittii qabsiisanii biyya baqaa tana keessatti jiruu isaanii injifachuun osoo jiruu hawaasni keenya bakka rakkatutti bakka miidhamutti callisnee taa'uu hin dandeenyu jireenya keenya itti fufuu hin dandeenyu jireenya hawaasaa jireenya keenya jechuudhaan halkanii guyyaa obboleessa keenya siraa sabaa sagalee ta'a ture har'a akka carraa ta'e rabbi subhaanahu wa ta'ala ogummaa isaatiin hayyama isaatiin dandeettii isaatiin obboleessa keenya nama cimaa akkanaa wajji wal arguu hiyyaaf duran dursee hedduun dhugumatti gammachuu guddaa qaba akkasuma mana Abu Sabruddin kanatti har'a ifxaara sitti nu afeere obboleessa keenya وجزاه الله عنا خير الجزاء akkasumatti egaa aruustichi keenya obboleessa keenya Hamza Haajiitiin rabbiin yeroo gabaabdutti obboleettii teenya waliin nikaa isaanii fidee hawaasallee rabbiin keenya gammachuu isaaniitiin nu gammachiise hawaasni keenya illeen kan itti gammadu rabbiin haa godhu obboleeyyan keenya kan fagoo jiranii fi kan dhihoo jiran Kan yaada adda addaa qaban, kan muraada qaban, du'aa'ii tana aamin jaa sirrumatti jaa. الدعاء لمن تأمن وتيقن به الرسول صلى الله عليه وسلم أو لمن تأمن أو تيقن عشان live دي ما جرى okay. إذا live لم هو كذي gaarii. Amma wanni jechuu barbaanne laal, du'aayin tuni nama itti amanee aamin je'eef rabbi ni qeebala inshallah. Du'aayin tun rabbi naa qeebala jettee amanuu si barbaachisa. Sa'a rabbi namarraatti qeebaluu qaba, namarraa qeebaluu qaba rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin ammas na kadhadhaa isiniif hin awwaala jee.